Suquunname keessa ija mi'aatu jira. Gidiraa irra keessa jirtu keessaa qabeenya jireenya kee jijjiirutu jira. Haala suukanneessaa irra keessa jirtu keessaa wantoonni hafuura kee jajjabeessanii fi nooraa xinnoo irraa gara nooraa guddaatti si dabarsantu jira. Rakkoo keessa taate illee jechoota abdii nama kutan hin dubbatin. Hin danda'u. Rakkoon koo rakkoo nama biraa irraa adda. Rakkoon koo rakkoo hiikamu miti. Iddoon jiru iddoo rakkinaan marfamedha. Ani mucaa maatii hiyyeessaa keessaati. Daandiin hundumtuu natti cufameera. Dhukkubni koo kan fayyu miti. Dulloomeera. Ani ijoolleedha. Mo'ameera jechaa waanumaan kee keessa kee kaa'e kennaa kee qofa kan ta'e lafattiin balleessin. Dandeettii keessa keetiitti fayyadami. Rakkoo dura kee jiru dura dhaabbadhu. Humna keetii fi dandeettii uumaan siif kenne yoo sirriitti itti fayyadamte wallaansicha keessatti abbaan mo'ichaa si uuma. Jabaadhuutii mo'amuu waan jedhamu sana mo'i.